kun seena jaiba namicha FBI fi dabata qorattu tabrotin hangaratti argamu dadabe fi fulduratis argamu di sudan nama argamu dadabite kangal mau seena DB Cooperiti. Akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1971 imalaan tokko xiyyaara Portlandii ka'ee gara Seattle deemurra koree deemuudhaaf korojoo gurraacha tokko qabatee gara Boeing 727tti adeema. Yeroonis ga'ee isa waliin namoota 37 ta'anii xiyyaaricha yaabbatu. Daqiiqaa boodas xiyyaarichi deemsa isaa jalqaba. Xiqqoo erga deemnee jetti. Yeroo sanatti keessummeessituu xiyyaarichaa kan turte Floran. Namichi suufii gurraacha shaamizii adiidhaan uffate tokko tasgabbaa'ee taa'aa ture. Gara isaa akkan dhufuuf mallattoo naaf kenne. Anis garuma isaan adeeme. Dhugaatii alkoolii lamas akkan kennuuf na gaafate. Anis fideefin dhufe. Hanga yeroo kanaatti balaliin keenya nagaa ture. Daqiiqaa muraasa booda garuu wantoonni ni jijjiiramanii. Namichi kun iddoo taa'ee ka'ee haala tasgabbii qabuun geejjibamtootaa fi paayilatootaaf ergaa dabarsuu jalqabe. Korojoo gurraacha baatee jiru kana keessa boombiin dhoo akka jiruu fi wanta inni isaan hin jedhu raawwachuu baannan xiyyaarichi akka faayidaan ala ta'u isaanitti hima. Kun fiilmii osoo hin taane seenaa dhugaa DB Cooperiti. Ajajni isaa yeroo sanaas qarshii dolaara 200,000 fi paaraashuutii ittiin xiyyaaricha irraa utaalu akka kennaniif ture. Nageenya geejjibamtootaaf jechas qarshiin inni jedhe jeettiidhaan ni kennamaafi. Haaluma kanaanis wantoonni hunduu haala nagaa ta'een buufata xiyyaaraa Seattle'tti ni raawwatama. Innis dolaara 200,000 fi paaraashuuticha erga fudhateen booda paayilatii fi keessummeessituu hambifachuudhaan namoota 36 hafan immoo gadi lakkisuu danda'eera. Isa boodas DB Cooper paayilatichaan gara Meksikootti akka adeemu itti hima. Deemsa jalqabanii daqiiqaa muraasa booda namichi kormi kun bosona Nevaadaa bira yommuu gahu qarshii isaa fi paaraashuuticha fudhatee asii gadi utaala. Kana booda ture waa'een namicha kanaa iccitii ta'uu kan eegale. DB Cooper yeroo kanaan booda eessa akka gale beekamuu hin dandeenye. Yommuu sanatti poolisoonni Ameerikaa iddoo inni itti argamuu danda'u hundaa sakatta'anii barbaadanillee namicha kana garuu argachuu hin dandeenye. Isa qofa miti. Paaraashuutii ittiin utaalee ture sanas ragaadhaaf hin arganne ture. Haala nama ajaa'ibuun namichi kun kana dura fiilmii hojjechuufin jedhee akkaataa ittiin xiyyaara irraa utaalan barachaa akka ture bira gahameera. Kana boodas dhaabbattoonni isa barbaadan iddoo lamatti isaan kaan du'e jechuun isaan kaan ammoo lubbuudhaan jira jedhanii bakka lamatti qoodamaniiru. Walakkaan isaanii namichi kun qarshii kiiloogiraama 9 ulfaatuu fi paaraashuutii qabatee ol ka'iinsa kanarraa bosona qorraa kana keessatti yommuu utaalu lubbuun isaa hafuu hin danda'u yommuu jedhan, kana hafan immoo osoo du'ee iddoo sanatti ragaan paaraashuutii ni argama ture jechuun ni falmu. Akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1980 Waashingtan biratti hara argamu jechuunis Cooper iddoo itti qubate irraa kiiloomeetira 14 kan fagaatu biratti mucaan tokko qarshii muraasa hidhaadhaan argata. Kunis qarshii yommuu sanatti DB Cooperiif kennamee ture akka ta'e FBI bira gaheera. Akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1972 gaazexaan Ameerikaa Seattle Flag jedhamu namicha Cooper jedhamu kana dhoksaadhaan akka gaafiif deebii godhaniif ragaan argameera. Cooperis yeroo sanatti bosona jedhame sana keessa nagaadhaan akka qubatee fi paaraashuutichas boolla qofforee akka awwaale itti aansuunis nama isa eegaa ture waliin akka iddoo sanaa badan dubbateera. Kan nama ajaa'ibu immoo Cooper yeroo sanatti kan qabatee ture boombii aartifishaalaa akka ta'ee fi nama kamiyyuu hubuu akka hin barbaanne gaazexicha irratti barraa'ee jira. Namoonni gaaffiif deebii kana godhanis akka amananiif qarshii Cooper hatee ture sana keessaa
dolara digdama akka ragaatti harkaa fudhataniiru. FBI's wanta kana mirkaneeffachuu isaa ibsee itti dabalees qarshiin inni fudhate sun hanga har'aatti gabaarraa akka hin oolle dubbataniiru. Seenaan namicha ajaa'ibaa kanaa fiilmota hedduudhaaf seenaa ka'umsaa ta'uu danda'eera. Fakkeenyaaf fiilmii Prison Break irratti DB Cooper ta'ee namichi sooressi hojjetu seenaa DB Cooper irraa kan fudhatamedha. Akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1981 fiilmiin The Hunter of DB Cooper jedhamuun bahe seenaa namicha kanaa nutti hima. Fiilmii kana irrattis DB Cooper erga bosona sana keessatti utaaleen booda konkolaataa Jeep jedhamuun yommuu achii badu ni mul'ata. Barreessaan fiilmichaas bara sanatti namichi kun Cooper beekuu ni danda'a jedhamee shakkamaa ture. Walumaa galatti namichi kun hanga har'aatti eessa bu'een isaa osoo hin beekamin hafuu danda'eera. Isin hoo namichi kun du'e moo jiraa? Qarshicha hoo ittiin bashannane moo ni gatee? Maal isinitti fakkaata? Hanga qophii haaraatiin walitti deebinutti nagaatti.